أحمد الله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد. Obboleen, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kuni sagantaa teenya tan "أوصني يا رسول الله"، yaa ergamaa Rabbii naaf dhaamaa jettu, sagantaa teenya tan kutaa lammaffaati. Sagantaa tana keessatti sahaabaan yeroo hedduu ergamaa Rabbi عليه الصلاة والسلام bira dhufanii ergamaa Rabbi irraa dhaamsa barbaadan, addunyaa fi aakhiraa keessatti illee ergamaa Rabbii gartee isaanirraa dhaamsa barbaadan, karaa gartee Rabbiidha سبحانه وتعالى jaalachiisanii, akkasuma immoo addunyattis aakhirattis akka milkaawaniif ergamaa Rabbi irraa عليه الصلاة والسلام dhaamsa barbaadan. Duba arraan tana hadiisni wajjin laallu hadiisa sahiha Tirmiidiin gabaase keessatti، عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله. Akkana nuun jaa saxaabtichi kabajamaan Cuqbatu ibnu Caamir: ergamaa Rabbi عليه الصلاة والسلام bira dhufeetiin guyyaa tokko je'eeni: "يا رسول الله، yaa ergaa Rabbii، ما النجاة يا رسول الله؟" Karaa gabaabaa ittiin najaa baanu, addunyaa fi aakhiratti illee najaa baanee nagaya ittiin taanu, yaa ergamaa Rabbi عليه الصلاة والسلام na tilmaamaa je'en. Duba yaa obboleessa kiyya, yaa obboleetti tiyya, arraan tana saxaabticha kabajamaa kana lubbuu tee godhime Cuqbatu bnu Caamir arraan tana odoo ati taate, odooni fi gaafii akkanaa ergamaa Rabbi عليه الصلاة والسلام gaafatte, ergamaan Rabbii waan sii dhaaman san dhiiroo ni laaffista? Yaa ergamaa Rabbii, jiruu addunyaa fi aakhiraa keessatti "ما النجاة يا رسول الله"، wanniin karaa gabaabaadhaan naga ittiin tahee addunyaa fi akhiratti illee itti milkaa'u naaf dhaamaa yoo jetteen, yoo ergamaan Rabbii gaafii ta'e tana booda waan sii dhaaman maal jettee yaadda? Ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام akkana jechuudhaan isaaf deebisan: "Yaa Cuqbatu bnu Caamir، أمسك عليك لسانك." Yooni fi addunyaa fi akhiratti najaa bahuu feete, dura wanni gootu "أمسك عليك لسانك"، arrabuma kee kana ofirraa qabi. Isa gartee Rabbiin سبحانه وتعالى ilkii 30 wahin marsee hidhee Rabbiin سبحانه وتعالى afaan kee jidduu kaaye, isa gartee foon haa ta'u malee jechi isarraa bahu lafee cabsitu, jechi isarraa bahu Rabbi سبحانه وتعالى jaalachiistu, jechi isarraa bahu kan Rabbi keenya سبحانه وتعالى dallansiiftu. Hadiisa biraa keessatti ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام: ummata kiyya, wanni akkaan warra ibidda jahannam seenu wanti sababa isaanitti tahu wahuma lama jaa ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام: waan arrabni isaanii oomishtee fi akkasuma immoo qaamni saalaa isaanii waan oomishteen namni jahannam bitata jaa ergamaan Rabbi hadiisa biraa keessatti. Cuqbatu bnu Caamir dhaamsa ergamaan Rabbi dhaamaniif keessaa addunyaa fi akhiratti illee nagee bahuudhaaf "أمسك عليك لسانك"، arraba kee qabuun sirratti haa jiraatu. Kan lammaffaadhaa "وليسعك بيتك"، manni keessiif haa gahu. Bakki ati jiraattu manuma kee keessa gartee jiraachuun si haa gahu. Aboo, firaashni kee rafiinsaaf si haa gahu, mannummaan kee gartee si haa gahu jiraachuuf jaa ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام. Dhiiroo, akkana jechuun ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام namatti hin laaqaminaa jechuudha? Laa, namni muslimaa tokko haala hedduudhaaf nama waliin ni jiraata, nama wajjin waliin laaqachuun ni jira. Immoo hogganii fi fitnaan heddummaatti, hogganii fi waliin laaqamsa akkasii keessa faayidaan hin jiraanne, laaqamuu dhabuutu siif gaariidha. "وليسعك بيتك". Keessattuu ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام zamanul aakhiraa kana gartee nama wajjin laaqamuun, ergamaan Rabbi hadiisa biraa keessatti hogganii fi nuuf ibsu: "خير الناس"، irra caalaan namaa jechuun isa gartee nama wajjin laaqatee "ويخالط الناس ويصبر على أذاهم"، isa nama waliin gartee hariiroo heddummaatu, hamtuu isaanirraa qunnamu immoo isa sabrii godhu jee ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام. Akkana jechuun adaduma ati nama wajjin relation hedduu qabaatteen rakkoon adda addaa si qunnamti, sabrii godhuun isarratti haa jiraatu jechuudha. Yooni fi addunyaa fi akhiratti najaa bahuu barbaadde, kan lammaffaa "وليسعك بيتك". Manni kee siif haa gahu. Afaan Arabaa keessatti walil buyuuti asraaru. Manneen iccitii mataa ofii qabanii jaan afaan Arabaa keessatti. Mana jechuun ni'maa Rabbiiti. Gidaara godhattee, satrii godhattee taa'uun kee iccitii mataa keetii siif qaba duba manni kee. Tanaafi amantii Islaamaa keessatti tokkoon keessan hoggani fi namatti ol seenuu barbaaddan hayyama yeroo sadi gaafadhaa itti dhadhawaati. Yooni fi namni sun hayyama isin hin goone deemaa ja'a amantiin Islaamaa. Tanaafi amantiin Islaamaa nama luuxee gartee mana kee laalu yooni fi dirtee ija isaa beeysite gumaan sirra hin jiru akka amantii Islaamaatti. Maaliif jennaan namni kuni iccitiidha daawwachaa jira. Mana jechuun iccitiidha. Manni kee si haa gahu jee najaa bahuudhaaf ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Yaa obboleessa kiyyaa, yaa obboleetti tiyya. Dhaamsi kun ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Odooni fi ati arraan tana gaafattee yaa ergamaa Rabbii isin addunyaa gubbaa osoo lubbuun jirtanii jannataa fi azaabas agartanii Rabbiin gartee waan aakhiraan taate hundaahuu osoo of dhageessanii isin agarsiise yaa ergamaa Rabbii akkamittiin najaa baha addunyaa fi aakhiraa yoo jettee gaafatteen arra bakka sahaabaa kana dhaabbattee yoo ergamaan Rabbii akkana siin jee duba dhaamsa kana hin jabeeffattu jabeeffadhu kan duraa amsik aleyka lisaanak arraba kee qabuun sirratti haa jiraatu waan faayidaa siif hin qabne hin dubbatin wal yasa'aka beeytuka manni kee siif haa gahu nama wajjin hariiroo hin heddummaatin wabki calaa khaxii'atik dilii daleydeef immoo booyii jaargamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Diliin namaas hin shaakalin. Tan namaa haasa'uudhaan yeroo ta'e hin gubin. Arraan tana zamanii nuti jirru zamana namni ta namaa arkuu malee ta namaatiin shaakalamuu malee lubbuu isaa arraan tana lubbuun tiyya eessa jirtii jedhee namni lubbuu isaatiin shaakalamu ni xiqqaate yaa obboleeyyan kiyya. Tanaafuu wabki calaa khaxii'atika. Dilii teetirratti booyuun sirratti haa jiraatu. Hadiisa biraa keessatti ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam sifoowwan nama bifa torba qabu kan gartee gaaddisa arshii Rahmaan arkatu guyyaa akhiraa ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه gurbaa hoggani fi kophaa taa'e diliilee isaa san yaadatee ijji isaa lameen imimmaan buufte jaargamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam warra torban gaaddisa Rabbi arkatu irraa gaaddisa arshii Rahmaan jala taa'u guyyaa qiyaamaa. Tanaafuu yaa obboleessa kiyya yaa obboleetti tiyya diliin tee si haa shaakaltu. Arra lubbuma teetiin shaakalami ta namaatiin hin shaakalamin teetuma irratti booyi akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa najaa si baasuuf waa sadan kanaan addunyaa fi aakhiraa najaa baatan je'een ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam Uqbatu ibnu Caamiriif akkanatti dhaame. Sagantaan teenya tan lammaffaadha awsinii yaa Rasuulallah yaa ergamaa Rabbii naaf dhaamaa jettu tana fakkaatti hanqa sagantaa dhuftutti walitti deebinu wa aakhiru da'awaanaa anil hamdulillaahi rabbil aalamiin.